Video kana keessatti Maths Grade 10 Unit 7 Part 3 qabannee dhufneerra. Part 3 kana keessatti why parallel line, perpendicular line, equation of a circle like standard form and general form. We finally exercise 7.8, 7.9, 7.10 fi 7.11 kan waliin ilaallu ta'a. So subscribe fi like gochuun video kana jalqaba. Eessari subscribe kokuutan ammaan tana subscribe fi like gochuudhaan jalqaba. So guys, har'a partii murteessaa fi barbaachisaa ta'e tokko waliin ilaallaa jechaadha. Innis waa'ee maaliiti? Waa'ee parallel fi perpendicular line akkamitti akka beekuu dandeenyu fi kamtu parallel jedhama, kamtu perpendicular line jedhama kan jedhu tokkoon isaanii ni ilaalla. As jalatti slope irratti depend ta'u parallel fi perpendicular line akka ta'an beekuudhaaf slope isaanii beekuu qabna jechuudha. So first irratti waa'ee maaliiti ilaalla? Slope isaanii ilaalla. Slope eenyu? Kan parallel fi kan perpendicular line jechuudha. Topikii kana keessatti waa'ee slope of parallel akkasumas immoo perpendicular ni ilaalla jechuudha. Slopes can be used to see whether two non-vertical lines in a plane are parallel, perpendicular or neither. As keessatti maayini slopein tokko maaldhaaf nu fayyada kan jedhu beekuudhaaf yookiin immoo yoom nu fayyada kan jedhu kan beeknu yoomi yoo laayiniin keenya non-vertical ta'e, vertical otoo baate. It may be parallel to danda'a, perpendicular yookiin immoo lachuu ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Yeroo kana slopein nu fayyada jechuudha. Parallelidha miti kan jedhu, perpendicularidha moo miti kan jedhu isallee adda baasee nutti himaa jechuudha. So two non-vertical line parallelidha kan jennu yoomi? Parallelidha kan jennu yoo slopein lamaan isaaniitu wal qixxateedha. Proof isaa ilaaluu dandeessu. M1 fi M2 yoo wal qixxataan parallel jedhama. Perpendicular kan jedhu booddeetti dhufna. Inni so easy waan ta'eef. So amma fakkeenyaaf line as bira jira, as biras jira. Amma kunneen parallelidha. Kuniif kun parallelidha jechuudha. So salphaadha. Kana parallel akka ta'e nu hubattu. Perpendicular immoo wal qaxxaamura. So isa booddeetti waan ilaaliif don't worry. Waa isaan dhibbatiinadha. So example highlight just want salpha want even kana dubbachaa jira jechuudha. Show that the line passing through the points P of 6,4 and R of 7,11 is parallel to the line passing through A of 0,0 and B of 2,14. Amma maal goona slope isaanii barbaanna. Slopein isaaniitii wal qixa ta'ennaan just parallel jechuudha. Yoo wal qixa ta'uu baate miti jechuudha. So maal goona yaadatoota y2 minus y1 slope kana barbaaduudhaaf jechuudha. x2 minus x1. So as biratti y2 meeqa 11. Hir'isu meeqa jenna 4 over 7. Hir'isu meeqa jenna 6 jechuudha. So meeqa dhufa as biratti yeroo hir'isnu jechaadha 7 dhufa jechuudha. 7 dhufa. Inni jala tokko waan ta'eef. Lammaffaa irratti immoo M2 irratti y2 keenya meeqa 14. Hir'isu 0 over 2 hir'isu 0. Salphumatti kun meeqa 14 hiruu 2 walqixxataa 7. So laayinichi maal ta'a jechuudha? Parallel ta'a. Sababni isaas slopein isaanii the same waan ta'eef jechaadha. Gara example lammaffaa ta'a. Example lammaffaa find the equation of the line which is parallel to the line y is equal to minus 2x plus 6 and passing through the point P of 1,10. Amma as biratti ilaalla equation barbaanna. Equation kan barbaannu formula kanaan dura isiniin barsiisaa ture tokko ture. Formula kana yaada kana jechuudha. Amma as biratti y1 nuuf kennameera tokko deebisee y1 10 x1 tokko jechaadha.
garuu sloppiin hin jiru. Sloppii isaa arganna kanarraa arganna. So maal ta'a y minus 10 is equal to minus 2 into x minus 1 jettu jechaadha. So warreen kana erga argattanii order gochuudha jechuudha inni fi isa baay'eetu baay'isuudha. So y minus 10 is equal to minus 2 times x minus 2x plus 2 ta'a jechaadha. So erga kana fixneen booddee wanti kun akkam ta'a y argachuu ta'a. Equation barbaadeedha. Inuu as biratti akka hin daganne equation isa barbaada waan jiruuf 10 kana garis transfer gona yeroo san 2x plus meeqa ta'a? As bira plus ta'a. Plus 10 ta'a yoo as bira dhufu gama lachuun plus 10 gochuudha karaa salphaatti yoo barbaadan kun kanaan badaaddeen kunaas tafa yeroo idaan kudhan ta'a jechuudha. Y is equal to minus 2x plus 12 ta'a jechaadha. So amma maal goona equation akkaataa itti barbaadan beekneerra slope akkaataa baasan beekneerra akkamittis akka paartaan barreerra amma maanni kan nuuf exercise. So show that the line passing through the points A of 7,5 and B of 6,11 is parallel to the line passing through P of 5,1 and the Q of 3,13. So as practical godaida shows that the line passing through point 1 kanneen parallel akka ta'an ibsaadha. Amma maal goona AB dhaaf hojjennaa jechuudha. AB dhaaf slope baasna. So y tuun keenya meeqa 11 salphumatti jechuudha. Irrisu meeqa 5 irra meeqa jenna 6 irrisu meeqa 7 jechuudha. So 15 11 irrisu 5 meeqa negative 6 irra 6 irrisu 7 meeqa negative 1 meeqa ta'a positive 6 negative baddi waan ta'eef immoo waan keenya kana fakkaata. Gara himtuutti yeroo dhufnu kana jechaadha 13 irrisu 1 irra 3 irrisu 5 meeqa 12 irra negative 2ti walqixa negative 6 amma walqixa miti jechuudha. As biratti maal ta'a non parallel ta'a jechuudha. Parallel miti jechuudha wanti kun. Sababni isaatis kun positive waan dhufe 13 irra 1 3 irra 5 immoo negative waan dhufeef zasiin ta'uu jechaadha. As biratti positive 6 as biratti negative 6 so that parallel miti jechaadha. Reason isa slope isa irratti waan depend ta'uuf jechaadha. Find the equation of the line part 2 okay as keessa maal goona just b isin hojjedha b xino sirrakis waan danda'uuf jechaadha. So first irratti slope barbaaduudhaaf gara standard equation itti jijjiirame kana y equation itti goona jechuudha. Akkam gochaadha kana jechuun 4y is equal to 5 minus 3x ta'a jechuudha. Gara soo dabarsinu so over 4 jenna jechuudha. Y is equal to 5 over 4 minus 3 over 4 x jenna jechuudha. Slopein keenya meeqa? Slopein keenya minus 3 over 4. So erga kana nu dhufe maal goona nuti y is equal to equation isa fayyadamna jechuudha. Kana jechuun y minus y1 is equal to m into x minus x1. Slope isa arganneerra garuu y1 beekuu qabna. Asuma irratti nuuf kenname waan jiruuf y1 keenya meeqa tokko x1 is tokko. So y minus 1 is equal to minus 3 over 4 slope keenya dura arganneerra x minus 1. So kana erga nu dhufe amma maal gootu just isa booddee kana calculate gochuudha. Kana jechuun y minus 1 is equal to minus 3x over 4 plus 3 over 4 ta'a jechuudha yeroo baay'istan. Asirratti kanaan baay'isuudha jechuudha. And then finally maal goona minus 1 gara dabarsina. Minus 1 gara dabarsina minus 3x over 4
minus 3x over 4 plus 3 over 4 plus 1 jettu jechaadha. Amma asirratti calculate gochuun baay'ee salphaata jechuudha. Y is equal to minus 3x over 4 plus criss-cross method fayyadamtu yeroo sammaltaa 3 ida'uu afurii torbataa irra afurii ta'a jechuudha. So haala salphaatiin akkamitti kaa'uu dandeenya kan jedhuun isin taasisa. Kun karaa divided ta'edha. Karaa collecting ta'e immoo yoo jennu bifa kanaatiin ta'uu danda'a jechuudha. So kana fakkaata jechuudha. Asirrattis equationicha akkamitti akka barbaadan just isiniif hojjedheera. So easy akka ta'e abdiin qaba. So inni taan y perpendicular dha. Perpendicular immoo equality isa maani slope baay'ata san irratti depend ta'a. Kana jechuun maani m1 times m2 keenya maal ta'uu qaba? Dirqama minus 1 dhufu qaba. Perpendicular ta'uudhaaf non vertical line tokko jechuudha. Slope isa baay'ate negative tokko kennuu qaba. So isa prove isaatis kitaaba keessan irratti dubbisuu dandeessu jechuudha. Fakkeenya haa jennu fakkeenya amma spread just equation isa dubbisuu dandeessu. Karaa salphaatiin maal jedha gaafiin kun perpendicular dha miti kan jedhu point 1 afurtu jira cimdiidhaan goonee hojjennee perpendicular akka ta'an proof goonaa jechuudha. Fakkeenyaaf kun 12 irrisu meeqa ta'a 0 irra 0 irrisu negative 6 kana jechuun meeqa 12 irra negative 6 kana jechuun meeqa minus 2 jechaadha. M2 bira dhufnu immoo 8 irrisu 10 hiruu 4 irrisu 8 kana jechuun meeqa 8 irrisu 10 jechuun negative 2 irra 4 irrisu 8 jechuun negative 4 jecha. Kana jechuun maani minus dhaan badee 1 over 2 ta'a jechuudha yeroo salphisnu. So inni jalqaba minus 2 dha, inni lammaffaan positive 1 over 2 dha, lachuu baay'isuudha. Minus 2 times 1 over 2 minus 1 dhufuu baannaan non perpendicular dha jechuudha. Amma ilaala lama lamaan yeroo hirru tokko negative tokko yeroo baay'isu negative tokko kennaa jechuudha. So maayinni isaan perpendicular dha jechaadha. Equation lammaffaa keessatti immoo find the equation of the line passing through the point 5,4 and parallel to the line y is equal to x plus 1 and perpendicular to the line y is equal to x plus 1. So spread y parallel perpendicularis walumatti fideera jechuudha. AB gargaraa baasu malee. So maayinni kan nuti goonu so amma maal goona y1 is equal to m into x minus x1. So can a hojjenna amma first is a dha y minus y1 y minus y1 in keenya meeqa 4 dha. M in keenya meeqa parallel dhaaf 2 perpendicular dhaafis 2 jechuudha. Setti deebina 2 into x minus x1 in keenya meeqa 5 jechuudha. So y minus 4 is equal to 2x minus 10 ta'a jechuudha yeroo baay'isu. Then y is equal to 2x minus 10 plus 4 ta'a. 4 in gara sodor plus ta'a jechuudha. Finally y in keenya meeqa ta'a? Equation kana waliin parallel ta'uu kan danda'u inni y is equal to 2x minus meeqa minus 6 jechuudha. Yoo filannoodhaan isinii dhufe hedduu salphaadha. Parallel dha moo miti kan jedhu equation tokko beekuudhaaf coefficient x fuuldura jirtu beekuudha. Isaan lamaan lakkoofsa wal fakkaataa ta'an maayinni isaan just isaan maayinni jechaadha parallel dha. Deebisee immoo perpendicular akka ta'e beekuudhaaf filannoo keessa yoo isinii dhufe equation akkanaa fi faallaa kanaa ta'a. Maybe faallaan isaa minus 1 over 2 ta'a. Just hin hojjenne garuu
and then isaan lamaan baay'isanii -1 kan kennu yoo ta'e wanti sun perpendicular dha jechuudha. So first thing kana fakkaata. B irratti yoo dhufnu immoo B isas ni barbaanna equation isa y minus 4 just wal fakkaata to x 2 into x minus meeqa jechaadha x minus 5 spread balgona -1 over 2 fayyadamna. Sababni isaatis 2 fayyadamneennan parallelita. So -1 over 2 fayyadamna. Durayyuu silitti menture akka estimation it. So wanti sun just proved ta'eera jechuudha. -1 over 2 fayyadamna. 4 jennee asiin minus x over 5 plus 5 over 2 spread 2 akka ta'e don't forget achiin y argachuudhaaf minus x over 2 plus 5 over 2 plus 4 ta'a jechaadha. And then finally value y in arganna jechuudha. Y is equal to minus x over 2 crisscross over meeqa 13 irra 2 ta'a jechuudha. 5 da'uu 8 13 irra 5. So -1 over 2 kana lamaan baay'isaami meeqa argattu -1 argattu. So proved akka ta'e abdiin qaba. Wanta gaafii isin kaasisuu danda'u miti. Okay, amma yeroo itti aanu kanatti immoo gaafii hojjannaa jechuudha. Find the slope of a line that is perpendicular to the line y is equal to -7x plus 5. Find the slope. Slope ida. Slope jedheenaan salphaadha. -7 kan kanaatis -7. -7 ta'a jechuudha. Kan lachuufu. Lammaffaa irratti immoo find the equation of the line that is perpendicular to y is equal to -3x plus 5 and pass through the point 7,2. So kun equationii isa dheeraa san hojjannaa jechuudha. Fakkeenyaaf kanneen lamaan keessaa tokko filannee hojjennu. Let's say B hojjennu. B yeroo hojjettan y minus y1 meeqa 2 dha. Is equal to slope keenya meeqa 4 into x minus into -7 dha plus ta'a jechuudha. Y is equal to 4x plus 28 plus meeqa ta'a jechuudha 2 ta'a. 2 gara soo dabartu plus taati waan ta'eef y is equal to 4x plus 30 ta'a jechuudha. 4x plus 30 ta'a. Find the equation of the line that is perpendicular to. Okay. As biratti osoo parallel ta'e equation kana fayyadamna. So minus biratti kan nun jechaa jiru perpendicular jechaadha. So perpendicular yoo ta'e equationichi maal ta'a jechuudha? Ni jijjiirama. Akkamitti hojjettu? Just as biratti maal gootu? -1 over 4 jettu. Yeroo hunda taanan bifa kanaan hojjettu. Just confused kan taane wanta salphaa waan ta'eef. So y is equal to minus x over 4 minus 7 over 4 plus 2. Just akkanatti yoo hojjetan qofadha. Perpendicular ta'uu isaa kan beektan. Just kallattiidhaan hojjettaniina wanti sun parallel dha jechuudha. So wanta akkasiin hojjetu. So as biratti maal gootu crisscross method fayyadamtu minus x over 4 then maal ta'a plus 1 over 4 ta'a jechuudha. Sababni isaatis 4 baay'isuu 2 8 -7 8 positive 1 kan kennuuf jechaadha. So mee isa kana proof isiniifan godha yoo barbaadan akkasitti hojjedhaadha 101% shuuriidhaan akkasiniif dhufu jechaadha.
So m1 fi m2 sa abaayis m1 jechuun no aspretti nuuf kennameera 4 baay'isu slope in isaa meeqa -1/4 so 4 dhaan yoo baddu -5 finally nafti so inni maayini perpendicular dha jechuudha gara itaanutti yeroo ceenu immoo 7.5 equation of a circle is different from the formulas that are used to calculate the area or the circumference of the circle. Ilala amma equation nuti fayyadamnu kun kanaan dura warreen fayyadamaa turreerra adda maal barbaaduudhaaf area fi area yookiin circumference dhaaf isa fayyadamaa turre sun amma asitti hin hojjetu jechuudha. So equation isa asitti different ta'a jechuudha. Circle maal akka ta'e ibsa garaa unit 6 keessatti isiniif kenneera. Just repetition ta'a wanta kana yoo isiniif ibsa taasisee jechuudha. Just duubatti deebitanii viidiyoo koo ilaaluu dandeessu. Asirratti different form of equation of a circle. Different form of equation of circle kan jedhaman ni ilaalla. Eenyu fa'aa akka ta'an jechuudha. So equationochi kunniin just osoo sammuutti qabatanii bareeda ta'a. Just waan ilaalluuf hagas hin dhibbatinaadha. An equation of a circle represents the position of a circle on Cartesian plane. Lala equationonni kunniin position circle eessatti akka argamu Cartesian coordinate system irratti kan nutti himanidha. So kana beekuu qabdu jechuudha. Isaanis formiiwwan kanneen keessaa isaan lamaan standard form fi general form. Standard form of circle yeroo ilaalu just wanti beekuu qabdan h minus k minus fi r minus kan jedhu beekuudha standard keessatti. So maal jira a circle is a closed curve that's drawn from the fixed point called center in which all the points on the curve having the same distance from the center point of the center. Just the equation of a circle with h, k center and r radius is given by. So karaa salphaatiin amma kanneen hunda waa'ee circle dubbata. Ani immoo karaa salphaatiin maalan isinitti himuu barbaada. Equation of circle hojjechuudhaaf wanti beekuu qabdan tokko centerii fi radius. Centerii kan jennu h, k centerii irra kan jiru pointii san ni fayyadamtu. Yoo fayyadamtu h eenyu walii fayyadamtu x waliin hir'isuudhaan jechaadha. K y walii fayyadamtu. R immoo dhumarra fayyadamtu jechaadha. So exampleidhaan waan isinitti agarsiisuuf rakkina hin qabu jechaadha. So find the equation of the circle whose center and radius are following. Spread so tokkicha hojjenne just gaadha. Equation ich sammuutti akka qabachuu qabdan isinitti himeera. Just qabadhaa kana x minus h the whole square plus y minus k the whole square is equal to r square dha. So x minus h in keenya meeqa isa fuuldura jiru kana jechuudha 3 bakka x kan jiru kana jechuudha. Bakka y immoo k dha jechuudha. Plus y minus meeqa jettu 4 square gochuu akka hin daganne. And then finally meeqa 2 square. No equation ich kana fakkaataa jechuudha. Equation ich haala kanaan kaa'ama. Wanta complex ta'e gootanii yaadina just easy dha. Just easy way fayyadamuudha jechuudha. Okay, spread akkamitti akka calculation wan garaa hojjennu nutti agarsiisa. So just try gochuu dandeessu. Wanta salphaa waan ta'eef fakkeenyaaf equation akkanaa osoo nuuf kenname show the point 6,8 is on the circle with equation x square plus y square is equal to 100. Square ta'anii lakkoofsonni kun hidhamanii dhibba kan nuuf kennanidha jechuudha. Maal godheedha isaan circle irratti agarsiisidha.
So given one x in keenya meeqa 6 y in keenya 8 isaan bakka x y bakka buusudha jechuudha. Andee maal ta'u dhibba nuuf kennu jechaadha. Pointiin kun so maal irratti argama jechuudha? Circle irratti argama jechuudha. So kun kan isiniif galu maaldhaani just an yeroon definition isaa isiniif kennedha jechuudha. So definition isaa dura isiniif kenna akkamitti wanti sun akka ta'uu danda'e jechaadha. Consider an arbitrary point P of x, 6 on the circle. Let AB the radius of the circle which is equal to OP. As per ilaaladha in akka radiisitti osoo fudhanne eenyu walii wal qixa OP just picture isa kitaaba keessa ilaala na waliin hordofuu dandeessu jechuudha. We know that the distance between point x, y and the origin can be found using the distance formula. Just the distance formula akka yaadattan abdiin qaba. Distance formula that x1 minus x2 minus x1 the whole square plus y2 minus y1 the whole square under radical root generally jechuudha. Achiin d yookiin immoo asperatti immoo a jedhee waan buuseef jechuudha. So kun Pythagoras theorem dhaan wal qabataa jechuudha. Pythagoras theorem dhaan wal qabataa jechuudha equation kun. So this is the equation of the circle with the center as the origin. Center in isa origin nuti. Kana jechuun 0,0 ta'e formula nuti fayyadamudha jechuudha. So asperatti fakkeenya nuuf kennaa jechuudha. Consider a circle whose center is at the origin and radius is equal to 6. Radius in a dhaan akka wal qabatu isinitti meera origin isa jira jechuudha. 0,0 jira radius in a jechaadha. Kana jechuun x square plus y square a square walii wal qixa. A radius innis meeqa 6. 6 x square plus y square is equal to a square. X square plus y square a meeqan jedhi 6 jedhi square gootan maaqata 36 which is the equation of circle. Equation haala kanaan ta'a. Just wanta xaxamaa tokko gootanii yaadina. Asperaatis fakkeenyaaf square ta'anii dhibba kennu. Circle irratti ni argamu equation kun kan jedhu. Osoo kunneen kennu baatanii hin argaman waan kennaniif circle irratti argamuu danda'aniiru jechuudha. Equation circle irratti argamuu danda'u. So easy dha wanti kun. Find the equation of the circle in standard form for the following circles. So asba hunda hojjechuun isinirraan eegamu jechaadha. Asperatti kun so easy dha. Just isinifan hojjedhaa dhuma irratti jechuun ko A fi B keessaa tokko osoo inni isinif hojjedhinatti soora. Let's say B haa hojjennu B x minus plus ta'alala 7 isatis minus into minus 7 plus 7 square plus y minus 4 the whole square is equal to 4 square kan jedhudha. Kana caarratti immoo salphaadha. Karaa salphaatiin x square plus y square is equal to maal jettu jechuudha 10. Akkamittiin dhufe under radical root 10 square gootan maal ta'a 10 the power of 1 over 2 turre jechuudha. Kana jechuu ture. Achiin lama lamaan bada 10 fi no 10. X minus h ture h 0 dha k ni 0 dha. So doesn't matter. Mattering godhu jechaadha asirratti. So kana fakkaata tokkoffaan lamaffaatti yoo deebin find the center and radius of the following circles. So center jechuun maayini h, k dha. So c h keenya meeqa asbira ilaala 2 dha. Minus 2 miti. Isa akka hin dagan. Minus 2 miti comma. Osoo plus ta'e dha minus 2 kan ta'u. So 5 jettu jechaadha. 2,5 r keenya meeqa 7 ta'a jechuudha. Tokkoon isaanii hojjechuu dandeessu. Maybe kan nama dhibu okay hunda isaanii isinifan hojjedha. B irratti immoo 0,0 dha centering keenya 0,0 dha r so asirratti maal ta'a jechuudha r dhibba ta'a jechuudha. Just dhibba ta'a jechuudha.
yookiin immoo just square ta'e 10 square ta'e 100 kennuuf jechaadha. Akkasitis fudhachuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf as biratti amma maayinni 36 maal ta'e 636 ta'e kanatu kanas akkasitti yaaddanii 10 dhufaa jechaadha. Kanas akkasitti yoo yaaddan 10 dhufaa jechaadha. 10 baarratti 10 ta'a jechuudha arriin isaa. Caarratti immoo innis nama dhibu so easy dha. Plus dha ammas biratti akka manipulate hin taane -1 dha. Akka ndaganni kooma keenya meeqa 0 dha jechuudha. Arriin keenya meeqa 3 jechaadha. So kana fakkaata gaafiin lammaffaa. Sadaffaa irratti immoo show the point -12,5 is on the circle with the equation. So amma lakkoofsota kana square godhee idaanii kana ofii dubaatan hin argaman circle irratti jechaadha. Garuu fidan argamuu danda'u equation of circle irratti argamuu danda'u jechaadha. So -12 square godhuun 144 argannaa ida'u 25 5 square godhuun jechaadha 169 ta'a jechuudha. So wanti kun sirriidha jechuudha ni argama. Amma immoo general form dha. General form of equation of a circle. Just maybe aspirate xinnoo nama dhibee inni yaada isaan kaanilla sababni isaatis aspirate equation dabalataa qaba. X square fi y square akkuma jiran ta'e isaan dabalatu kan akka hin dagannee jechuudha. Kana jechuun inni x square plus y square plus lx plus my plus n maal ta'uu qabu 0 fiduu qabudha. Equationichi kan jedhu. Amma as biratti kanneen kan hojjennu maal irratti depend ta'aniiti? Completing square method irratti depend ta'aniiti hojjenna jechuudha. Amma maaliif nu fayyada? Sababii nu fayyadu nootiin jira. Just isaan tokkoon isaanii sirriitti himaa jechuudha. Maybe completing square maal akka ta'e namoonni hin beekne yoo jiraatan just kitaaba duraan kutaa 9tti baratan ilaaluudha. Yoo isin dhibe immoo just rakkina qabu isiniif hojjedha. Kommentuma irratti naaf barreessaa. So kun garamitti jijjiirama? Garanatti jijjiirama. X plus 1 over 2 and then y plus m over 2 the whole square is equal to l square plus m square minus 4n over 4 ta'a jechuudha. Equation kana copy gochuu qabdu namoonni akkaataa itti dhufe warri wallaaltan jechuudha. Yeroos gubuun barbaadu warri jettan just kana sammuutti qabadha. Since the left side of the equation is always positive, left side kunneen kana jechuun just left kan jedhameef kitaaba irratti akka jirutti waan ilaalamuuf nuuf garuu right dha. Kana jechuu barbaadaniiti. Maayini isaan greater than 0 ta'u qaba. Negative gonkumaa ta'uu qaban. Fakkeenyaaf as biratti jechuun ko osoo ta'e l square plus m square minus 4n 0 waliin wal qixa osoo ta'edha. The radius of the circle is 0, which tells us that the circle is point that coincides with the center. Such a type of circle is called point circle. Lala l square plus m square minus 4n 0 waliin wal qixa ta'e radius circle maalta 0 ta'a. Kana maal jennee yaamnedha? Point circle jennee yaamnaa jedha. Leesaan osoo ta'e immoo wanti kun leesaan 0 osoo ta'e yookiin negative yoo ta'e radius of the circle become negative ta'a. Radius negative ta'uu qabu immoo kun imaginary ta'a jechuudha. Real ta'uu hin danda'u jechaadha. So equationocha sammuutti qabachuu qabdu. X square plus y square plus lx plus my plus n is equal to 0. Separately immoo l square plus m square minus 4n dura check kan gootan kana hojjechuun dura gaafiiwwan akkana greater than 0 akka ta'an formula kanaan check gochuu qabdu. We need to make sure that the coefficient of x square and y square are 1 before applying the formula. Formula apply gochuun dura coefficient x square y square tokko akka ta'an just sure ta'uudha jalqaba. So amma yeroon hojjedhu isiniif gara waan ta'eef inni fiinaadha sirriitti dhaggeeffadhaa.
equation of a circle x square plus y square minus 12x minus 60y plus 19 is equal to 0. Find the center and radius of the circle. Amma asirratti barbaanna center fi radius barbaanna jechuudha. So maal goona kana completing square fayyadamu. Completing square akka yaadattan argina x plus l over 2 the whole square plus y plus just kana qabaddaadha isinitti mur su qabatta wayya eno kana jechaadha just anis barreessuun narraan eegamu jechaadha tokkon isaanii qabaddaa ino spread square gochuu akka daganni gamalachuun square gochuu akka daganni jechaadha so maal goona x plus l in keenya meeqa l jechuun ino kan minus 12 dha so malattiin tun plus sun tan maal taati minus taati 12 yeroo lama meeqa 6 x minus 6 the whole square plus y m in keenya meeqa negative 16 minus ta yeroo lama 8 the whole square is equal to jettu l square meeqa l meeqa dhibbaaf 44 just akkasitti qabachuu dandeessu jechuudha barbaadan karaa salphaatiin so erga kana argeen booddee margoona l square goona akka formulichaatti akka seera formulichaatti margoona l square goona plus m square minus 4n or 4 kan jedhu kana apply goona jechuudha yeroo minus 12 square goon dhibbaaf 44 yeroo idaan 16 waliin bilama 56 square goona jechuudha 16 na erisuudha itaanse erisu kuda sagal baisu afuri meeqa negative 76 ru afuri jechuudha so x minus 6 the whole square plus y minus 8 the whole square meeqa dhufa jechuudha 81 just hojjechuu dandeessu kullamaan 400 yeroo idaanu yeroo risnu immoo 76 324 yeroo hirraa 81 jechuun 9 square jechuudha so centering keenya meeqa h meeqa 6.8 r keenya meeqa 9 jechuudha so salphaa akka ta'e abdiin qaba guys ammallee guys subscribe godhaa unity kana fixuudha waan deemaa jirruuf guys subscribe godhaa just itti gammaddu malee itti gadditanii example lammaffaa ilaallu write the equation of a circle with center nuuf kennameera akkasumas immoo line inni pass itti godhe nuuf kennameera so maal goona as biratti x maal jenna yeroo standardiidhaan hojjennu jechuudha x minus h keenya meeqa 3 square gochuu akka hin daganne plus y minus k meeqa 4 the whole square is equal to r square r hin beeknu waan ta'eef so maal goona as biratti immoo x fi y hin jiru 5 minus 3 meeqa the whole square plus 6 minus 4 the whole square r nuuf kennu qabu jechuudha so meeqa lama square dha 4 ida'u 4 meeqa 8 kenna jechuudha 8 kenna r argachuudhaaf kana godhaa irra achiin equationichi finally nu dhufa jechuudha 8 wal qixxaataa r square finally arganne jechuudha kana jechuun inni x minus 3 the whole square plus y minus 4 the whole square 8 ta'a jechuudha so systematic ta'uu isinirraa eegama jechuudha so final exercise ilaallu gaafii tokkoffaa irratti centerii fi radius barbaadna so aan isiniif hojjedha jechuudha spread x maal ta'a minus ta'a l waan taateef yeroo lama meeqa 5 the whole square plus y
plus taas biratti 14 waan ta'eef yeroo lama meeqa 7 duwwaa square seentarii amma arganneerra. Seentarii arganneerra jechuudha. 5,-7 jechuudha. Just ergammaa hojjechaa turre seentarii fi seentarii amma fakkeenyaaf as biratti negatiiva yoo ta'e poozitiiva ta'a jechuudha. Okay. Achiin booddee maal ta'a? L M square gochuudha. Achi walitti hidhuu hir'isuu 4 times 38 dha. Over 4 dha finally. So maal gootu kana? 10 square yogon dhibba hidhuu 14 square yogon 196 arganna jechuudha. Hir'isuu 38 baay'isuu 4 yeroo baay'isnu 32 3 12 15 152 yeroo 4 ta'a jechuudha. So maal goona? X minus 5 the whole square plus y plus 7 the whole square is equal to, so maal goona kana walirraa hir'isna jechuudha. Achiin 4 irra 296 hir'isuu 152 4 1 144 yeroo 4 meeqa dhufa? Kana 4 si'a 3 gaa 36 dhufa jechuudha. 36 jechuun immoo meeqa jechuudha? 6 square jechuudha. 6 square kana jechuun maa inni seentariin maal ta'a? Siin jechaadha. 5,-7 arriin immoo 6 ta'a jechuudha. So akka biyaa hojjetan abdiin qaba. Write the equation of the circle described below. It has a center at 3,1 and passes. So kun dura maal barbaanna? R square barbaanna. Kana jechuun maa inni x minus 3 the whole square 3 dha jechuun plus y minus 1 the whole square is equal to r square. So x in meeqa? 7 irrisu 3 meeqa? 4 4 square yogon 16 hidhuu y in meeqa? minus 3 minus 1 jechuun 4 16 r meeqa kennu? walitti 32 r square keenya meeqa? 32. So equationicha akkamitti barreessina? x minus 3 the whole square plus y minus 1 the whole square is equal to meeqa? 32 ta'a jechuudha. r square dha malee r miti. Dura ergammaa yoo yaadatan ta'e x square plus y square is equal to dhibba jedheen ture. Dhibbi tun r square dha. R'n garuu meeqa? 10. Akka hin daganneessa 10. So kaanis hojjechuu dandeessu. Kan isin rakkisuu danda'u maybe C dha. Kun akkamitti hojjechu? B salphaadha. Seentariin isaa 0,0 dha. Hintii isinii kenneera akka hojjettan abdiin qaba. C end point of its diameter are 3,4 and minus 1,2 dha jechuudha. So isa akkamitti hojjenna? Rakkina hin qabu ni ilaalamu.